Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoonni kiyya hundi keessanuu, warra gara Feesbuukatii fi Yuutuubiitiin hordoftan hundi keessanuu, aappii shabakaa bilaasha warra Suudi Arabiyaa jiruuf shari'aa sawaa irratti jechuudha isiniif dalagu tokkoon qabadhee isiniif dhufe. Hanga dhumatti nafaana turaadha, irraa fayyadamaa isiniin jira. Shabakaa ajaa'ibaatti jabaa waa hunda dalaga. Aappicha eessa argattanii? Play Store keessa argattan jechuudha. Play Store keessa ni galla jechuun inni baa daa isa kana jechuudha. Isa kana jechuudha, baadaa VPN Pro ka jedhu kana. Anamma gabbuufadheetan qabaa, keessa galeetan isin agarsiisa jechuudha. Open godhee keessa galee isin agarsiisa. Akkuma inni kanaa jechuudha. Yeroo akkanatti keessa galtan dura jechuun jalqaba shabakaa qabaachuu qabdanii, updateiidha isin gaafata. Kunoo jalqaba bakka kana jechuudha, tuqaa sadan as jirtu kana irratti hin dhoyitanii, online update ka jedhu kana irratti gachuu qaaftanii, baada kana kanatti update godhattan boodan gubbaa olii kun akkanumatti haa ta'u, rakkina hin qabu. Auto select service ka jedhu kun irrattinis ni dalagaa. Achi boodan eessa dhuftanii? Bakka jalaa kanatti gabbuutaniiti ol harkiftanii, ol harkiftanii kunoo bakka sitisii free pro new tajettu tanarratti gachuu qaaftanii. Warra sawaa qabu qofaaf beekadha, sawaa malee Zeenii, moobaayilii, jawwii labraa irratti hin dalagu, warra sitisii sawaa qabu jechuudha. Achi boodan erga kanatti irratti guuttattan boodan eessa dhuftanii? Bakka jalaa amma cufaadha jira, dalasiiseetiin isin agarsiisa jechuudha. Sawarratti jechuudha. Bakka offirra jiru tana oniin godha. Kunoo dalagee jira jechuudha. Akka ajaa'ibatti dalaga waa hunda jaallee jechuudha. Kunoo bakka kanaan itti dabalattan jechuudha. Kunoo bakka add time jettu tanaani amma kiyyaa guyyaa muraasa irra jira, itti dabalee isin agarsiisan. Kunoo jechuudha, akkanatti yeroo inni fide bakka kana hin dhoytani, beeksisa inni isiniif fidu kana hin daawwattan jechuudha. Kunoo beeksisa kana fidaa, gubbaa olii irratti xiqqaa haga muraasa isin kennaa, hogga fixe kunoo akkanatti jechuudha. Akkanatti isiniif dabala, jira akkanatti isiniif dabala. Achi boodan waan hundaa isiniif dalaga jechuudha. Fakkeenya amma YouTube keessa galee isin agarsiisa. Hono YouTubeas akkanatti isiniif dalaga jechuudha. YouTube kiyyas isa kana subscribe godhaadha, isa kana jechuudha. Bilbila ofiillee yaani silkii kana itti fayyadama irratti kan kamuu karuma keerii deema, kan karaa waan hin taane irraa fayyadamus akkasuma. Lammaffaa immoo islaamummaan wallaahi alhamdulillah qormaata hedduu qaba. Sanirraa Qormaata Hono Facebookallee galee isin agarsiisa. Waa'ee Jawaar Mahammad erga mana hidhaarraa ba'ee imala lama godhe. Imala itti fayyadamaa. Nashiidaa san. Waan hin qabu, oomisha bakka dhandalagu guutuu isii hin dalaga jechuudha. Akkasitti irraa fayyadamaa isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagatti jiraadha.